Jireenya biyya lafaarra jiraattu kanarratti jibba keef daangaa tolchi. Jibba keef daangaan tolchitu taanaan siin fudhatee boolla lixa waan ta'eef. Yooyaa, akkam jirtu, jaallatamtoonni fi kabajamtoonni hordoftoota koo Horoo Inspire warri taatan, akkam naaf jirtu? Bakkee isin jirtanitti gammachuu, quufti, milkaa'inni, nageenyi, jaalalli, tokkummaan isiniif haa baay'atu kanan jedhu ana obboleessa keessan Diinaariyaati. Tole egaa, har'allee barnoota baay'ee bareedaa ta'eef, barnoota jireenya keenya keessatti nu gargaaran yookaan immoo lafee dugdaa nuuf ta'an isiniif qabadhee dhufeetan jira. Hanga barnoota dhuma kootti na faana turan affeerraa kooti. Tole egaa, barnoonni keenya har'aa duukaa turtii gaarii. Tole egaa, akkuman duratti isiniif kaasuuf yaadetti, jibba keef daangaa tolchi. Jibba keef daangaan tolchitu taanaan, jibba keef dhuma hin laattu taanaan, na amani, siin fudhatee boolla seena. Jireenya jiraattu keessatti, jireenya jiraachuuf jirtu keessatti, wanta jiraachuuf jettu irratti jibba keef daangaan tolchitu taanaan si fudhatee boolla siin seena. Kanaafuu jibba keef daangaa tolchi. Maalitti akka deemtu, maaliif akka yaaddu, maaliif akka yaaddotu adda baasii beeki. Jibba keef daangaa tolchi. Lammeeffaa irratti immoo gaaffiiti of gaafachuu qabdu. Wanta ati beekuu qabdu, seera uumamaa kabaji. Natural law isa jedhamu sana. Seera uumamaa kabajii deemi. Uumaa kee sodaadhu. Rabbii keef sagadi. Rabbii keef bitami. Waaqa keef bitami. Yeroo keen solaadhu. Yeroo keen sagadi. Yoo Rabbiin sodaatte, yoo seera uumamaan bulte, jibba keef daangaa tolchita. Nama hin jibbitu. Namaaf yaadda. Nama jaallatta. Namaaf dhimmamta. Seera uumamaa kabajjeennaan, seera uumamaa yoo kabajje, milkaa'ina keef si deemsisa. Mul'ata keef galma sii ta'a. Inni tokkiffaan jibba keef daangaa tolchi. Inni lammiffaan immoo seera uumamaa kabaji. Inni sadaffaa irratti argamu immoo yeroo hundumaa dhugaa dubbadhu. Haqaan hojjedhu. Yoo dhugaa dubbatte, yoo haqaan hojjette, Rabbillee sitti gammada. Nafsiyyaan kellee sitti gammada. Lubbuun kellee siif gammada. Yoo duutellee yaaddotu. Yoo dhugaaf dhugarratti, yoo haqarratti hojjette, jireenyi kee siif ifaadha. Kanaafuu yeroo hundumaa dhugaa dubbadhu, dhugaa hojjedhu, dhugaaf dalagi, dhugaaf jiraadhu. Namni dhugaaf jiraatu sodaa tokko malee jiraata. Namni haqqii irratti hojjetu sodaa tokko malee. Quraanni illee ni barsiisa. Matsaafni qulqulluun illee ni barsiisa. Maal jedhee? Dhugaa hojjedhu, dhugaa dubbadhu, dhugaaf jiraadhu jedhee. Kanaaf dhugaa hojjedhu. Yoo nama dhugaaf hojjetu taate, ati nama mul'ata qabudha. Kan Rabbiin kee sitti gammadu. Kan keessi kee, keessoon kee, namoonni baay'ee jiru dhugaaf hin hojjetiin hafanii galgala hirriba hin qaban. Ciisanii hin bulan. Maallaqa hanga barbaadan sobaan argachuu danda'u. Fudhatama argachuu danda'u sobaan. Garuu keessi isaanii boqonnaa hin qabu. Nafsiyyaan isaanii hin boqotu. Rabbillee itti hin gammadu. Nafsiyyaan isaaniillee itti hin gammadu. Sammuun isaanii boqonnaa hin qabu. Akka isaan kanaa ta'uu hin barbaaddu yoo ta'e, yeroo hundumaa dhugaa dubbadhu. Haqaan jiraadhu. Inni afraffaa irratti argamu immoo jibba dhala namaa kamuu of keessaa balleessi. Jireenya boqonnaa qabu jiraachuu barbaadda taanaan, jireenya nagaa qabu jiraachuu barbaadda taanaan, milkaa'uu barbaadda taanaan, jibba dhala namaaf qabdu kamuu of keessaa balleessi. Hiriyyaan kee sitti balleessitee jirti. Hiriyyaan kee sitti balleessee jira. Haati kee, obbolaan kee, obboleessi kee, inni, isheen sitti balleessitee jirti. Jibba isaaniif qabdu, haaloo isaaniif qabdu keessa keetii balleessi. Delete godhi. Yoo sana Rabbiin illee sitti gammada. Mul'ata keef adeemta. Galma keef adeemta. Jibba dhala namaaf qabdu kamuu of keessaa balleessi. Yoo jibba sana of keessaa balleessite, yoo jibba sanarraaf karaatti goote, yoo jibba kee sana of keessaa haqxe, keessi kee boqonnaa argata. Namichi sitti yakke sun, namichi sitti balleesse sun yoo na dagateera ta'a. Ati garuu hin daganne. Jibba kee of keessaa balleessi. Nama miidhuu irraa fagaadhu. Sababa jibbaatiin nama miita taanaan, nama miidhuuf karoorsita taanaan, jireenya boqonnaa hin qabne jiraatta. Jireenya milkaa'aa hin taane jiraatta. Jireenya galma hin qabne jiraatta. Kanaafuu nama miidhuu irraa fagaadhu. Jibba dhala namaa kamuu of keessaa balleessi. Yeroo jibba namaa of keessaa qabaatte nama miidhuu yaadda. Nama karaa kan balleessuu yaadda. Inni itti aanee argamu karaa qaxxaamuraaf, karaa dabate, karaa cubbuu irraa fagaadhu. Karaa maali? Karaa qaxxaamuraaf, karaa daba cubbuu irraa fagaadhu. Karaa qaxxaamuraan sooroma jettee, karaa qaxxaamuraan jijjiirama jettee, karaa qaxxaamuraan akkas ta'a jettee jireenya namaa balleessita taanaan na amani, gammachuun kee yeroofidha. Gammachuun kee daangaa qaba. Karaa qaxxaamuraa nama miidhee hin jijjiirama. Karaa qaxxaamuraa nama miidheen irraa argadha jetta taanaan na amani, yeroo dhiyootti kufta. Yoo akkana goote galma barbaadde geessa. Yoo haqqii namaa eeggatte, yoo karaa dhugaarra deemte, yoo karaa Rabbiin itti sitti gammadu, karaa nafsiyaan kee sitti gammadu irra yoo deemte milka barbaadde irra geessuu dandeessa. Kanaafuu karaa kee sana adda baasii beeki. Yoo adda baastee beekte galma barbaadde geessa waan ta'eef. Adda baasii of beeki, ofiif yaadi, of jaalladhu. Kanaafuu karaa qaxxaamuraa nama miidheen jijjiirama, nama miidheen akkas ta'a jettee yaadda taanaan kufaatii guddaa irra geessa. Kanaafuu adda baasii beeki. Inni itti aanee argamu immoo hiriyaa gaarii filadhu. Hiriyaa gaarii hin qabdu taanaan milkaa'uu hin dandeessu. Hiriyaa gaarii hin qabdu taanaan galma ga'uu hin dandeessu. Hiriyaa si jabeessu hin qabdu taanaan galma hin geessu. Hiriyaa jabaadhu, ani sii jira siin jedhu hin qabdu taanaan galma geessu tokko hin qabdu. Hiriyaa yaraa qabda taanaan ofirraa kuti. Hiriyaa yaraa qabda taanaan ofirraa baqadhu. Hiriyaa yaraa qabda taanaan amma kana irraa baqadhu. Sin fayyadu waan ta'eef. Hiriyyaan kee sun si fudhatee boolla lixuu danda'a waan ta'eef. Hiriyyaan kee sun boolla sii qotuu danda'a waan ta'eef. Yoo hiriyyaa gaarii qabaatte milkaa'ina keef sii tattaafata. Yoo hiriyyaa yaraa qabaatte galma hin ga'iin hafta. Yoo hiriyyaa yaraa qabaatte bakka yaadde hin ga'iin hafta. Kanaaf hiriyyaa gaarii filadhu. Hiriyyaa filattu adda baasii beeki. Hiriyyaan kee kami? Eenyu duukaa oolta? Eenyuun fakkaatta? Oromoon hin dubbata duruu mammaakee. Eenyummaa kee natti himi. Eenyummaa hiriyyaa kee natti himi, eenyummaa keen sitti himaa siin jedha. Yoo hiriyyaa tolte dhaabii tolta. Kanaafuu inni itti aanu immoo mul'ata qabaadhu. Namni mul'ata qabu, namni viizhinii qabu, namni mul'ata qabu galma qaba. Eessaa keessa akka ga'u. Konkolaataan tokko asii keessa ga'u akka qabu adda baasee beeka. Mul'anni illee akkana. Arra sirra teessee galma kee boorii. Arra sirra teessee bakkee boor geessu adda baastee beekta. Kanaafuu mul'ata kee irratti cichoominaan yoo hojjette, mul'ata kee irratti yoo dadhabde galma barbaadde ni geessa. Kanaafuu mata dureen barnoota keenyaa irraa jibba keef daangaa tolchiidha. Wantoota har'aa irraa akkasii waa baay'ee barattan abdii guddaan qaba. Barnoota biraan hanga walitti deebinutti turtii gaariin isiniif hawwa.